صلى الله عليه وسلم. باب بيان شيء. هذا باب بيان شيء غرتي خطبچو ديم نغم باب غرتي واديسوتي من انواع السير غرتي اين غرتي فلفل الراغتي غرتي باب واديسوتي. قال أحمد. امام محمد غرتي نجي احمد بن حنبل غرتي نجي حدثنا محمد. محمد بن جعفر. محمد غرتي بن جعفر غرتي نوديزه. حدثنا عوف. محمد بن جعفر غرتي اوفيت غرتي نوفديزه جدوا. حدثنا عوف. محمد غرتي بن جعفر غرتي اوفيت غرتي نوفديزه جانا. عن حيان. عن أيام بن العلاء غرتي زرا حدثنا غرتي أيان غرتي حدثنا قطن غرتي بن قبيصة غرتي قطن بن قبيصة غرتي نوفديزه جانا نبي أباسا قبيصة غرتي وديزه. أنه سمع. أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم أبان إسا قبيصة كن غرتي إرقما ربي ندقي. قال. قال غرتي يقول غرتي علي النجون. إن العيافة. إن العيافة غرتي شمبرو بالرسيسون. والطرق. شمبرو خاسني غرتي ودتون تكاو غرتي والطرق غرتي دجي تترارون. والطيرة. والطيرة غرتي هوني. من الجبت. جريسة دينو غرتي قصوان غرتي سيري الرأي غرتي شيطان كبرو الرأي جدوبا. قال عوف. أوفي غرتي نجي أوفي سند غرتي غيزي جروسان غرتي نجي على الإيافة. إيافة ججون تفسير غرو دي ما زجر التيري غرتي شمبرو بالرسيسودا. والطرق. والترك غرتي تركين سن الخط بالأرض غرتي دجي تترارو دجي. والجبت. والجبت غرتي أمو جبتي. قال حسن. قال الحسن غرتي حسن حسن البصري نجي. رنة الشيطان. رنة الشيطان غرتي سقلي شيطانات غرتي سقلي شيطانات جي غرتي جبتين. جيد. إسنادو غرتي سنني حديث غنا چوليدا. ولأبي داود. والمسند منه باوتين چكتابر. اگر ارگما لا الفودا مجر والمسند منه چكو چیزے میں والمسند منه ورد خغر نبي الفودا مغرد من حديث المتقدم حديث دبرغن الرا لابي داود ابي داود ابتال. والنسائي. اما ازن سيد ورد تاد وابن ابان ابن ابان ابتال في سي ابن حيان ابن ابان بر ابن ابان ابتال يدوام. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال. عبد الله بن عباس رضي الله عنه زني وديس ربي زلمان راجالة قال نجي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رقم ربي نجي. من اقتبس نمني برت شعبة قوت تقو من النجوم أرض علم يرجي فقد اقتبس دقا برت شعبة من الزير قرد قصتك تسيري رادات برت. زاد قرد علمي قرد زيري داته. ما زاد قرد وان قرد علمي قرد ارجي راي داته علمي سيري راي داته. حديث غنا أبو داودي دو ديز وزنادو سيور الرجال حديث غنا جبادا. نسيداف نجر من حديث أبي هريرة حديث أبا هريرة رامنا قدا. نمني قدوم فقرد قدوم فاتكا. اجبو دا قرد خخيست تتفه فقط سارا قرد فلفل قرد فاورا بيسا جاني. ومن سارا أمو نمني فلفل قرد فقط أشرك قرد ربي جناوا قبه. ومن تعلق شيئا نمني وار الرافة وكل إليه قروان زنير كفما جي قرم وان زنير كفما. وعن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. جتنجو. ها؟ نفنا؟ أيه سوزي. عبد الله بن مسعود الله غردي زيادة زير كما ربي غردي قال غردي نبي نجي. ألا غردي أبو لغا ألا هل أنبئكم غردي أبو إذنين ديزو مل أده وانا دينته. فكأنهم قالوا نعم أكا غردي وانسان نعم من وديز جانيني. قال النبي إركمان نجي هي إذن النميمة غردي نما ولد درود جي. القالة غردي تكان جامتو بين الناس جدو نمت غردي تكان جامتو. حديث مسلمي تو ديزه. عبد الله بن عمر ربي زلمان الرجالة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي قال نجي إن من البيان بيدي سورة غردي دادا لزيرا غردي وأن مغرغل جوجر يدوب بيدي سورة. باب بيان هذا باب بيان شيء كوني باب وأدي سوت. Maalirraa? Min anwaa'i siirii irraa, eenata falfalaa irraa ka ta'e. Imaamu Ahmadiin ni jedhe haddasanaa Muhammad binu Ja'far haddasanaa Awfun an Hayyaan binu Alaa haddasanaa Qaxanu binu Qabiisaa an abiihi abbaa isaa Qabiisaan saabaadha. Annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii niin dhagayee hajuu abbaa kiyya niin dhagayee jedhe Qaxanii jedha. Abbaa Qaxaniitu Qabiisaa jechu ergamaa Rabbii niin dhagayee yaquulu qaalaa kana yaquulu gootan innal ciyaafata ciyaafaan uma jettanii waxxarq waxxarq xarqaami innal ciyaafata waxxarqa axxafne ciyaafaa irratti xarqiin dachii tattaraaruun dachii tattaraaranii akkanumatti taraartee taraartee taraarteeti lama lamaan eeyta yoo takka hafte taraarraan takka yoo hafte akkanumatti taraa duraa bar jallaafa deemte wayii bituu deemte dachii gootee gooteetuma lama lamaan wilii heeyta yoo qariin hafte irra haajaan tiyyan taane Akkana jette. Dhorkaadha gaa nabiyyicha tokko qofaa miti ka hattiidhaan dalagatu eenyu jenne. Waxxi yarata ammaas hoonni وهذا من باب عطف العام على الخاص xiyaraan kun aammiidha kaa xiyaafaan hoo xarqiin hoo khaasiidha وهذا من باب عطف العام على الخاص akkasii gaamii dubbatanii khaasii dubbatanii itimaama jennee waliin gahuu waa kana lamaan qofaa miti hooddachummaan hundi itimaama waliin gahu min aljibti khabaru inna jechuu bira keessa inna alciyaafata waxxarqa waxxiyarata kaa'inu min aljibti Sheeyxaana gabbaruu irraayi. Sagalee sheeyxaanaa gabbaruu irraayi. Qaala Owfun Owfiin sanada keeysaa san ni jedhe. Al-ciyaafatu mubtadaadha. Fassaruuf deema muhaddisaami. Ciyaafaan hadiisa keeysaa san zajru xayri jedhe. Shimbirroo birrisiisuudha jedhe. Jallaafa deemaami. Wayii bituu deemaa bara. Hoggaa manaa bahu shimbirroo mukarra laaleeti adoo isiin hin kaane waa qopheeyfata. Yoo shimbirroon tun hoggaa kaate mirgaa kiyya bararte arra magaalaan bareeddu. Yoo shimbirroon tun hoggaa an dhagaa itti darbee ichirraa sossoote bitaa kiyya bararte magaalaan bareedduu miti je'eetuma manatti deebi'a. Hin jiru jechuuf kannee. Zajru xayri mubtadaa khabara. Al ciyaafatu mubtada zajru xayriin khabara. Waxxarqu xarqiin hadiisa keeysaa san mubtada kunis. Alkhaxxu bil ardi dachii tattaraaru dachii tattaraaranii lama lamaan haqanii takka yoo kophaa hafte haajaan tiyya hin taane jechu yoo lama lamaan naa dhumte haajaan irra bareeddu ja'anii akkasitti raaggachuu sani jechu. Galaame. Wal jibtu jibtii immoo qaala lasanu hasanul basriin jee ofirraa dhaabbate. Ofiitu hasanul basriin ni jee hasanul basriin akkana jee himuu jira. Rinnatu sheyxaani sagalee sheyxaanaati jibtiin sagalee sheyxaanaa gabbaruudha jaamti. Bakka sheyxaana gabbaruurraa alaa kulli haal. Isnaadu jayyidun sananni hadiisa kanaa colle. Wali Abii Daawuuda jechuun kun la wali Abii Daawuuda jechuu kana waa watti eessa geessina wal musnadu ka gara nabiidhaa ol fuudhame minhu ey min al hadiis al mutaqaddimi hadiisa dabre kanarraa ka gara nabiidhaa ol fuudhame kaa'inun taa eenyuuf li Abii Daawuuda wanna sahihi wa Ibnu Hibbaanii fi sahihii keessa ta'a. Taqdiimaa taakhiiraan godhe isinii galee. San kami? Abii Daawudii fi Nasa'ii fi Ibnu Hibbaan keessaa maal argatta? Innal iyaafata waxxarqa waxxayarata minal jibti hanga kana achi keessaa ni helte je. Hangi gara nabii ol fuudhame kun achi keessa ni jira je. Hangi tafsiiraan jiru jechuma ka hanga dhufu. Egaa akkana jechuu bara. Abdallah ilma Abbaas irraa qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam man iktabasa shu'batan min an-nujuum qooda tokko ilmii urjii irraa faqad iktabasa. Dhugaa gartee barate qooda gartee siirii irraa ta'e urjii tana fa'a. Urjiin akkanaa ta'a, akkanaa bira gizee bulte waan akkanaaf akkanaa ta'a. Urjiin akkanaaf akkanaa gizee ol bira dhufte barana roobni kana jaanii waan akkanaa baratuun siirii baratte. Zaada ilmii siirii idaate maa zaada waan ilmii urjii idaate, hanguma ilmii urjii idaattu ilmiin siirii sitti idaamti. Hadiisa Abaa Daawudii odeeyse. Maal jaa darajaa isaa? Isnaadu da'iifun illaa jumlata waman ta'allaqa shay'an wukkila ilayhi malee. Kattiyaanu kana baana kanaa miti. Isnaaduhu maali? رواه أبو داود خجوه وساو الألباني في سيد الجامع جيخا الباني نسائه، وإسناده سيد ولنسائي من حديث أبي هريرة: من عقد عقدة، namni gartee guduunfe guduunfaa takka eegana itti tufe فقد سحر، ومن سحر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه. إسناده ضعيف إلا جملة ومن تعلق شيئا وكل إليه kana malee. عبد الله بن مسعود قال: ألا dhagaya، هل أنبئكم isiniin odeysu ما الأضه waan adiin taate isiniin odeysu? Hijiba gaye, hijiba kasit fasareemi Imaamu Nawaawiin. فكأنهم قالوا نعم، akkuma waan jaaniini nu odeysi jaaniiniit. قال ergamaan je: هي النميمة nama walit diruudha kijibaan، القالة بين الناس jidduu namatti taja'ame, jidduu namatti wahii jechuudha. رواه مسلم. ولهما عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من البيان إن لسحرا jechuudha chitti ol kuta. إن من البيان dubbii addeessuu irraa tahaadha. Maaltu taha? Dhamaasuudhaaf jira laa, nama dhamaasu. Dubbii tana irra deddeebitee yoo namaa himte nama dhamaasuudhaaf.